kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamoo aadde Loomii Badhoo afyaa'ii caffee Oromiyaa, kabajamoo Dr. Injiinar Geetahuun Makuriyaa ministeera barnootaa, kabajamoo Dr. Tolaa Bariisoo hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa, kabajamoo obbo Jagnaaw Gizaaw kantiibaa magaalaa Buraayyuu, kabajamtoota abbootii gadaa, abbootii amantaa, haadholii siqqee, qeerroof qarreewwan magaalaa Buraayyuu sagantaa eebba mana barnootaa kan irratti argamtan hundi keessanuu baga guyyaa gammachuu kanaan geessanii baga mana barnootaa ifa boruu yeroo muraasatti xumurame kana arguudhaaf qaqqabdanii baga gammaddan jechuun barbaada. Kabajamoo pirezidaantiin gara waltajjiitti dhufuu isaaniitiin duratti waa'ee aadaa raawwii piroojeektii keenyaa fi sagantaa ganna kana uummata keenyaaf qabanne ilaalchisee ergaa gabaabaa akka dabarsu qajeelfama hojii waannaa kennaniif isaan dursee as ba'ee hunda dura bara darbe qormaata hedduu keessa dabarree bu'aa bahii hedduu dandamannee dhakaa gamanaa nutti darbatamu hunda funaannee dhakaa sanaaf dhakaatu nutti darbatame jennee kan boonyutuun ta'an dhagaawwan darbataman hundumaa ijaarsaaf oolchinee as ga'uu keenyaaf gumaacha guddaa kan nu godhe onnee kan nu ta'e kan nu jabeesse uummata keenya waan ta'eef nu faana dhaabbattanii nu jajjabeessitanii nu tarkaanfachiistanii akka nu hooggansatan akka nu namatan akka warra waan jalqabe xumuru taanu waan asiin nu geessaniif akka mootummaa naannoo Oromiyaattis akka koree piroojeektii ifa boruuttis galata guddaa uummata Oromootiif qabnu galchuu barbaada. Piroojeektii kana eebbisaa kan jirru injifannoo gurguddaa lama mirkaneessineeti. Injifannoo guddichi inni tokko akkuma beekamu filannoo biyyoolessaa utuu mortuun biyya keessaaf biyya alaa nutti mortu gufuun adda addaatu nu fuuldura jiru garuu immoo gufuu kana injifachuu kan danda'u uummata keenya waan qabnuuf waan isin hin qabnuuf harka ol qabannee filannoo biyyoolessaa jahaffaa karaa cululuqaa ta'een nagaa tasgabba'aa amanamaa akkasumas immoo imaanaa nutti kennitanii injifannoo badhaadhinaatiin xumuruu dandeenyee jirra. Kanaafis baga gammaddan jechuu barbaada. Injifannoon inni lammaffaan diinonni keenya warri biyya keessaas warri biyya alaa jiranis diinonni keenya diinonni seenaadhaan biyyi kun akka isheen dukkana keessaa hin baane barbaada. Qabeenya bishaan keenyatti fayyadamnee misooma ofii keenyaa mirkaneeffannee akkuma biyyoota kaanii jireenya qananii jireenya badhaadhinaa akka hin jiraanne gochuudhaaf hidhaan haaromsi guddichi Itoophiyaa akka hin milkoofne keessaa tasgabbii nu dhowwuudhaan alaa deeggarsa akka hin arganne gochuudhaan baay'ee tattaaffii guddaa godhanii jiru. Kanas akkuma qormaata adda addaa uummata keenya qabannee injifannee tarkaanfanne jabina uummata keenyaatiin bira dabarree marsaa tokkoffaa bishaan guunnee marsaa lammaffaa bishaan guutuu eegallee yoo Waaqayyo nu gargaare immoo yoo roobni nu tole immoo yeroo gabaabaa keessatti yeroo ji'a lama hin caalle keessatti bara haaraa fulbaana keessatti hidhaa haaromsa guddicha dhiiga dafqaaf imimmaan uummata keenyaatiin ijaaramaa jiru irraa anniisa maddisiisuu kan itti dandeenyuu fi uummatni keenya xaarii isaatiin dhamaatii isaatiin hooggansa sirriif hooggansa qulqulluu ijoollee isaatiin hiyyummaa irraa gara badhaadhinaatti akka ce'u boqonnaa haaraa kan jalqabnu akka ta'uuf kallattii injifannoo sirrii kan qabannedha. Gama dippiloomaasii idil-addunyaatiinis hooggansi keessan hooggansi isin biraa bahan addunyaa irratti Itoophiyaadhaaf falmanii dhugaa qabatanii falmanii dhugaa kanaan injifannoodhaan walitti deebine bari injifannoo kana immoo asitti wal geenyee kunoo piroojeektii miidhagaa kana fakkaatu eebbisaa jirra. Ammas irra deebinee baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Barri kun bara waan jalqabnetti xumuru jenneeti imaanaa waliigallee ture waadaa waliigallee ture akka hooggansa mootummaa naannoo Oromiyaatti. Barri kun bara waan jalqabnetti xumuru haa ta'u jennee gaafa murteeffannu halkanii guyyaa hojjechuu akka barbaadu hirriba dhabuu akka barbaadu dafquu akka barbaadu hundumti keenya iyyuu irratti waliigallee humna uummata keenyaa qindeessinee qabeenya murtaa'aa nu harka jiru qindeessinee uummata keenya boqochiisuu qabnanneet hojii jalqaba. Keessumaa immoo piroojeektiiwwan bulanii gangalachaa turan madda rakkoo bulchiinsa gaarii ta'anii uummata keenya boosisaa turan piroojeektoota 11,000 ol xumuruu qabnannee karoorfadha. Kanarraa kaanee hojii bara kana hojjenne hooggansi keenya hooggansi siyaasa hoogganu
rakkoo nageenyaa fi qormaata alaaf keessaa nutti dhufe hooggananii biyyatti fufsiisuun cinatti sirna hooggansa piroojeektii jabaa ta'e diriirsuudhaan piroojeektii 11,000 baasii birrii biiliyoona 31.5 oliin ijaarame milkeessuu dandeenye jira. Kun seenaa raawwii piroojeektoota mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti akkasumas akka biyyaattis seenaa haaraa fi seenaa guddaa ta'ee kan galmaa'uu danda'u. Kana jechuun garuu hiyyummaa uummata keenya irra jiruu fi fedhii misoomaa uummanni keenya qabu wajjiniin ol bira qabamee yommuu ilaalamu ammallee hojii guddaan hojiin manaa bal'aan akka nu hafe amanuun beekuun barbaachisaadha. Kana qofa otoo hin taane bara kana piroojeektiiwwan buleeyyii xumuruu qofa miti piroojeektii haaraa jalqabnee xumursiisuu qabna. Uummata keenyaaf yeroo gabaabaa keessatti hiyyummaa keessaa bahuun akka danda'amu waan akka moodelaatti ilaalamuu danda'amu hojjechuu qabnannee piroojeektii ifa boruu kakaa'umsa pirezidaantii keenya kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaatiin piroojeektiin mana barnoota ifa boruu bocamee ji'a 7 dura hojiitti gale. Piroojeektiin ifa boruu manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa qaqqabamummaa taasisuudhaaf qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaan barnootaan dhalootni haaraan dorgomaa akka ta'u dhaloota biyya kana keessattis ta'e sadarkaa addunyaatti dorgomaa ta'e uumuu yaada keessa kan galfate ture. Kanarraa kaanee koree qindeessituu sadarkaa naannootti kaasee amma bakka piroojeektiin itti raawwatamutti ijaarree ogeeyyii qabnu hunda bobbaasnee piroojeektii kana raawwachuudhaaf tattaafachaa turre. Tattaaffii amma ammaatti gooneenis manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa 100 karoorfanne keessaa 67ffaan mana barnootaa amma eebbifamaa jirudha. Kun raawwii olaanaadha. Baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuun barbaada. Manneen barnootaa hafan muraasni immoo torbanoota lamaan sadan dhufan keessatti manneen barnootaa bultii addaa 7 dabalatee akkasuma jila eebbaa qopheessine uummata keenyaa wajjiniin gammachuudhaan kan eebbisnu ta'a. Manneen barnootaa ifa boruu sadarkaa lammaffaa 100 manneen barnootaa bultii addaa 7 akkasumas immoo manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa moodeela 40 isaan keessaa 30 banamanii saaqamanii kutaa 9ffaa irraa kaasanii sekshinii 4 ijoollee simatanii barsiisuu jalqabanii jiru. Kan hafan 10 immoo barataan hojii kan jalqabsiisnu ta'a. Hojiiwwan kana yeroo raawwannu tokko maddi milkaa'ina keessanii iccitiin milkaa'ina keessanii maayinni qajeelummaadhaan nurraa barachuuf muuxannoo fudhachuuf kan deemu jira. Tokko immoo jarri kun warra abbaa dabareeti jedhee yaada goomannaa fi yaada sakaallaa kan tarkaanfachiisu jira. Warra nurraa barachuu barbaadaniifis warra ituun hojjetiin harka maratanii ta'anii yaada goomannaa dabarsaniifis muuxannoo keenya qabxii muraasa kaasee itti himuun barbaada. Qabxiin inni jalqabaa piroojeektii irratti ittiin milkoofneef hooggansa quuqama sabaa qabu. Hooggansa waa raawwatee uummata kana dukkana keessaa baasuudhaaf fedhii fi kutannoo qabu Oromiyaan horachuu waan jalqabdeef. Hooggansi siyaasa hoogganuu, rakkoo nageenyaa hoogganuu, rakkoowwan walxaxaa akka biyyaattis ta'e akka naannootti jiru hoogganuun cinatti piroojeektii hoogganuu jalqabu keenya. Kanaaf hooggansi siyaasaa iddoo fedhe jiru hojii idilee guyyaa isaatiin cinatti dhimma hooggansa piroojeektii akka hojii ijootti fudhatee hin tarkaanfate yoo ta'e akkuma keenya piroojeektii milkeessuu danda'a. Tokko kan iccitiin milkaa'ina keenyaa inni lammaffaan humna uummataatti fayyadamu. Humni uummataa humna misoomaa ajaa'ibsiisaadha. Bara darbee daree dabalataa 30 ijaarannee uummata keenya waamicha dabarsine. Uummanni keenya nuun qaanessine kan qabeenya qabu qabeenya isaatiin, kan maallaqa qabu maallaqa isaatiin, kan humna qabu humna isaatiin, kan beekumsa qabu beekumsa isaatiin nu birmatee daree dabalataa 34 ol manneen kitaabaa iddoo dubbisaa 7,000 ol mana barnootaa keessatti manneen barnootaa bishaan hin qabneef bishaan kan mana kitaabaa hin qabneef mana kitaabaa kitaabota miliyoona 3 ol walitti sassaabnee baajata mootummaatti shallagamee waan qarshii biiliyoona 5.2 ol baasu uummata keenyaan hojjennee milkeessuu dandeenye jira. Kanaaf warri karaa gaariitiin muuxannoo nurraa qooddachuu barbaadanis warri karaa goomannaatiin deemanis yoo akka naannoo Oromiyaatti raawwii piroojeektii irratti milkaa'uu barbaadan humni misoomaa guddaan niikulerii caalu humna uummataa akka ta'e beekanii humna uummataa qindeessanii itti gargaaramuudhaan nurraa barachuu danda'u kan jedhu kaasuuf. Inni kan biraa galii guddisuudha. Bajeta piroojeektiin ittiin raawwatamu galii uummata irraa sassaabama. Sabbata haadha hiyyeessaa irraa funaanametu kiisii qotee bulaa horsiisee bulaa keenya irraa sassaabametu dafqa hojjetaa mootummaa keenya irraa sassaabamee kan dhufudha. Gama kanaan mootummaan naannoo Oromiyaa waggoota 3 darban keessatti hojii ajaa'ibsiisaa hojjete. Galiin naannoo keenyaa birrii
biiliyoona muraasa ture yeroo ammaa kana birrii biiliyoona 34 ga'ee jira. Waggoota sadii keessatti dachaa sadii oliin hojii hooggansi keenya hojjeteen, hojii hojjetaa mootummaa hojjeteen, hundaa olitti immoo uummanni keenya nu amanee gibira kaffaleen sadarkaa kanarra geenyeerra jechuudha. Galii sassaabne kana immoo konkolaataa ittiin hin jijjiirranne akkuma beektan hojjetaa mootummaa keenya hooggansi keenya sadarkaa aanaa sadarkaa magaalaa jiru miilaa qunca'ee dafqee deemee beela'ee dheebotee mana qonnaan bulaa bulee waa'een jireenya isaa, waa'een jiruu isaa, waa'een durgoo isaa, waa'een daballii miindaa isaatu yaaddesiin dabalanni galii irratti argame biiliyoona 12 irraa biiliyoona 34 irra kan geenye hundumti isaa gara piroojeektii kaapitaalaatti akka naanna'u goonee gama kanaan milkaa'ina argamsiisnee jira. Kanaaf warri goomannaadhaanis karaa nagaadhaanis nurraa barachuu barbaadan maddi milkaa'ina keenya kana. Adeemsa biyya kanaa keessatti sirna kana keessatti maallaqa tokko sumuunii tokko haqqii namaa fudhachuun hin danda'amu kan ofiis dabarsanii kennuun hin barbaachisu. Uummanni Oromoos dafqi nama biraa yookaan gaheen nama biraarraa fudhatamee akka isa misoomsu kan barbaadu miti. Gama kanaan kallattii kanaan hojjenneeti asiin geenye iccitiin milkaa'ina keenya inni kan biraa dhaabbileen deeggartoota deeggarsisaan godhan sirnaan deeggarree hordofne abbaa piroojeektii sanaa taanee piroojeektoota sana raawwachiisuudha. Akka carraa ta'e sagantaa dandamannaa hawaasa horsiisee bulaatiin bara kana qofa manneen barnootaa 102 aanaalee gammoojjii horsiisee bulaa keessatti xumursiisuu raawwachuu dandeenye jira. Isinis kana yaada keessa galchitanii jalqabbiin nuti jalqabne aggaammiin nuti jalqabne kun gaarii ta'uusaa uummata Oromoo uummata Itoophiyaa dukkanaa gara ifaatti akka baasu amantanii beektanii kan hubattanii sagalee keessaniin roobatuun sodaatiin doorsisa diinaatuun sodaatiin iddoo tokko tokkotti rasaasni utuu dhuka'u sana keessa dhaabbattanii imaanaa guddaa nutti kennitanii jirtu. Jalqabbiin keessan gaariidha, aggaammiin keessan gaariidha. Yoo caalmaatti carraa isinii kennine hojjettanii hiyyummaa keessaa nu baasuu dandeessu kan jedhuun amantaa guddaa nutti kennitanii jirtu. Amantaa fi imaanaa isin nutti kennitan yoomiyyuu hirriba nuun kennu. Amma piroojeektii ifa boruu jalqabnee jirra. Ittaansinee piroojeektii bu'uura boruu qabna. Fayyaa irratti, misooma baadiyyaa irratti, misooma magaalaa irratti piroojeektiiwwan qolee uummata keenyaa hiyyummaa keessaa baasanii akka inni mataa ol qabatee deemu gochuu dandeessan hedduu yaadnee jirra. Kan immoo isinii wajjiniin harka ol qabannee milkeessuu akka dandeenyu amantaa guutuu qabna. Imaanaa nutti kennitan kana akka ba'aa guddaatti ilaalla, ulfina guddaadhaan fudhanna, kontiraata guddaadha jennees amanna. Kan immoo gochaan argisiisuudhaaf saqqii keenya jabeessinee hidhannee tarkaanfachuu jalqabnee jira. Kana fiixaan baasuudhaaf ganna kana labsii tajaajila lammummaatiin hojii gurguddaa hirmaannaa uummata keenyaatiin hojjetamanii uummata keenya boqochiisuu danda'an bocnee jira. Inni tokkoffaan piroojeektii bu'uura boruuti. Piroojeektiin bu'uura boruu akkuma piroojeektii ifa boruu inisheetiivii yookaan kalaqa kabajamuu pirezidaantii keenya obbo Shimallis Abdiisaati. Sagantaa kanaan daa'imman keenya miiliyoonotatti lakkaa'aman kan barnoota idileen duraa isaan barbaachisu barnoota idileen duraa akka argataniif jecha guutuu Oromiyaa keessatti magaalotatti manneen barnootaa bu'uura boruu yookaan immoo kindergaartanii 1000 baadiyyaawwan Oromiyaa keessatti immoo manneen barnootaa bu'uura boruu 2000 hirmaannaa uummataatiin ijaarsisaa guyyaa irraa ifatti jalqabnee jirra. Akkuma bara daree dabalataa 34,000 hirmaannaa uummata keenyaatiin mirkaneessine bara kanas immoo abbootii qabeenyaa keenya qabannee uummata keenya qabannee sagantaa kana akka milkeessinu shakkii tokko hin qabnu. Sana biras darbee sagantaawwan gurguddaa jechuudha. Manneen barnootaa keessatti naannoo manneen barnootaatti barsiisotaaf mana jireenyaa mijeessu, manneen barnootaa dullooman deebisanii suphu, aadaa dubbisaa dagaagsuuf guddisuudhaaf manneen barnootaa keessatti kitaabota walitti qabu, iddoowwan dubbisaa sirriitti gurmeessuu wal qabatee hojii tajaajila lammummaa bal'inaan jalqabnee jirra. Kana cinatti waa'een qulqullina magaalaa sagantaa kana keessaa isa tokkodha. Sana biras darbee buufataalee fayyaa keessatti hospitaalota keessatti hojii babal'aan qabamanii jiru. Sagantaa ashaaraa magariisaatiinis biqiltuu biiliyoona 4.5 ol dhaabuuf karoorfannee jirra. Karoora kana akka milkeessinu shakkii tokko hin qabnu. Maaliif waamicha isinii gooneef takkaa nu qaanessanii beektanii nu faana dhaabbattanii kan yaanne olitti nu wajjiniin taatanii iddoo rakkoo nageenyaa jirutti illee nafin sagantaawwan keenya kun hundi milkaa'uu danda'ee jira waan ta'eef nus jabaannee karoora hiixataa qabannee kan gara uummata keenyatti as ba'aa jirru. Kanaaf jechuudha. Kanaaf muuxannoowwan yeroo darbee qabannee
sagantaa tajaajila lammummaatiin immoo uummanni keenya fiixeedha amma fiixeetti kan beekumsa qabu beekumsa isaatiin, kan dandeettii qabu dandeettii isaatiin, kan maallaqa qabu maallaqa isaatiin, kan humna qabu humna isaatiin birmatee sagantaa kana akka milkeessu waamicha keenya dabarsina. Carraa kanaan manni barnootaa ifa booruu amma eebbisaa jirru kun bajetni mootummaa kan keessa jiru miti. Guutummaa guutuutti abbootiin qabeenyaa kabajamoo ta'an kan fuuldura keenyatti argaman kun gumaacha isaaniitiin akka magaalaa Buraayyuutti nuus ashaaraa keenya kaawwachuu danda'utu nurra jiraata. Qaama seenaa kanaa ta'uu danda'utu nurra jiraata. Manneen barnootaa 147 biraandii wal fakkaatu, moodeela wal fakkaatuun guutuu Oromiyaatti yeroo ijaaramutti uummata magaalaa Buraayyuutiis nus waan humna keenyaa waan tokko gochuu qabnanii kan ijaaranii jiru. Kanaaf maqaa uummata Oromootiin abbootii qabeenyaa mana barnootaa kana ijaartanis abbootii qabeenyaa bakka adda addaatti jechuudha guutuu Oromiyaa keessatti waamicha isinii godhamu hunda keessatti qooda fudhatanii manneen barnoota ifa booruu milkeessuu keessatti gumaachitan, akkasumas immoo sagantaa tajaajila lammummaa ganna kanaatiin manneen barnoota bu'uura booruu ijaaruudhaaf kaka'umsa mataa keessaniitiin manneen barnootaa tokko tokko ijaaruudhaaf tokko olis ijaaruudhaaf warri assaayimentii fudhattanii hojii jalqabdan maqaa saba keenyaa maqaa uummata Oromootiin akkasumas immoo maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Barri dhufu uummata Oromootiif bara ifaati. Sababni isaa waan jalqabne xumuruu eegalaa jira. Waan jalqabne fiixaan baasnee tajaajilaaf oolchuu jalqabaa jira. Barri dhufu uummata Itoophiyaatiif bara ifaati. Muummichi ministeeraa keenya kabajamoon ilmi keessan Dr. Abiy Ahmed piroojeektii haaraa jalqabanii yeroo gabaabaatti xumuruu argisiisaa jiru. Barri dhufu Itoophiyaadhaaf bara ifaati. Hidhaan haaromsi guddichi tarbaayinii lamaan ibsaa maddisiisee iyyummaadhaan yeroo nuyi nagaatti jechuuf qophoofne qaqqabaa jira. Kanaaf waa hundaa olitti kan nu barbaachisu nageenya, waa hundaa olitti kan nu barbaachisu tasgabbiidha, waa hundaa olitti kan nu barbaachisu kallattii hooggansi kaa'u dhageenye akka tuuta kanniisaatti walii hoogganamne wajjin tarkaanfachuudha. Kan immoo waan xixinnaa nu goone badii keenya balleessaan hedduutu jiru sana dhiistanii garuu mukan egeree caalettanii nu wajjiniin tarkaanfattanii nu utubdanii amma nu waluu olitti hooggansi cimaa akka taanu waan nu deeggartanii asiin nu geessaniif ammas deeggarsi keessan cimee itti fufu isin qabannee rakkoon nuti hin jiru wal qabannee ifa uummata keenyaa hin mirkaneessina. Badhaadhinni uummata Oromoo hin oolu, badhaadhinni Itoophiyaa hin oolu. Ergaa kana dabarsuuf carraa waan naa kenniteef hoogganaa koo kabajamaa pirezidaantii guddaa galatoomii.